Akam jirtu kabajamtoota daawwattoota Prime Media. Prime Media ra xiinxalli Prime jalqabeet jira. Xiinxalli Prime hara kan biyya keessaa waa'ee Sudaanii fi Itoophiyaa akkasumas kan biyya alaarraa immoo dhimma ce'umsa aangoo Ameerikaa irratti xiyyeeffata. Prime Media haraa waliin dhugaasaa hufaa fi Natsaannat Jamaal dhimmoota kanarratti xiyyeeffannee turtii taasifna nufaana tura. Dhugaasaa akkuma beekamu Itoophiyaa fi Sudaan gidduu waldhabbeen daangaa irratti erga uumamee bubbuleetu jira. Yeroo ammaa kana sigaa waldhabbeen kun sadarkaansaa itti dabalaati jira. Sadarkaansaa guddataati jira. Keessattuu naannoo daangaa Itoophiyaa fi Sudaan qonnaan bultoota achi hojjetan irratti rakkoon tokko tokko gahaati jira. Akkuma beekamu maasiin qonnaan bultootaa loltoota Sudaaniin weerarameera kan jedhu odeeffannoon bahaati jira. Keessattuu BBC'n bal'inaan irratti gabaasa hojjeteeti jira. Qonnaan bultootaa fi qaama dhimma ilaallatu sana dubbiseeti gabaasa bal'aa tokko hojjetee jira. Miidiyaaleen kanneen biroos dhimmoota daangaa rakkoo nageenya daangaa Itoophiyaa fi Sudaan gidduu jiru gabaasaati jiru. Egaa kanarratti xiyyeeffachuun kan dhimma biyya keessaati kan irratti dubbannu. Keessattuu godina Gondar Lixaatti naannoo qonnaati. Akkuma beekamu lafti isaa gabbataadha. Oomisha saliixaa akkasumas mishingaa fi kanneen biroo ni oomishama. Qonnaan bultoonni naannoo sana bara dheeraatiif naannoo sanatti hojii qonnaatiin kan jiraatan yookiin immoo hojii qonnaa irratti bobba'anii kan hojjetaa jiran bara 2010 kaasee rakkoon tokko tokko naannoo sana akka uumamuu fi loltoonni Sudaan gara ooyiruu isaanii yookiin maasii isaanii dhufanii miidhaa tokko tokko akka irraan gahan kaasanii turan. Egaa gabaasa BBC keessatti BBC'n dubbisee kan gabaasa hojjetee akka agarsiisutti. Sababa kanaanis dhiyeenya kana akkuma beekamu raayyaan ittisa biyyaa gara naannoo Tigraay gocha tarkaanfii seeraa fudhachuu irratti erga bobba'ee booddee rakkoon kun akka hammaateedha kaasu. Akkuma ati kaaste yeroon kun yeroo Itoophiyaan hojii olaantummaa seeraa kabachiisu naannoo Tigraayitti hojjechaa turte dhimma keessoo nageenya biyyaa giddugaleessaa fi akkasumas bakkeewwan garaa garaatti hojii gaarii hojjechaa jirtudha. Yeroo kanatti naannoo daangaa Sudaanii fi Itoophiyaatti haala akkasii mudachuun kun gaarii miti. Yeroo kanas ta'e immoo yeroo kamittuu Itoophiyaa fi Sudaan gidduutti wal dhibdeen daangaa akkasii mudachuunsaa namatti hin tolu. Sababiin isaa Itoophiyaa fi Sudaan dipiloomaasiidhaan biyyootaan yeroo dheeraadhaaf walitti dhufeenya gaarii qabaachaa turan waan ta'aniif jechuudha. Kana amma kaas ta'e naannoo Gondar Lixaatti bakki magariisawaa fi oomishaaf baay'ee mijataa jedhanii miidiyaaleen garaagaraa yeroo itti gabaasanii kan nuyi arginu bakki kun otoo magariisawaa fi bakkee oomishaaf oolu baay'ee mijataa yoo ta'uu baatee birmadummaa biyyaa fi qaama yookiin immoo qaama lafa Itoophiyaa ta'uu fi qaama lafa Sudaan ta'uusaa irraa kan ka'een gaaffiin ka'uunsaanaaf biyyootan biroo yoo fudhatte seenaa keessatti biyya Chiilii yoo fudhatte biyyi Chiilii teessumni humna waraana biyyatti ardii Antarktikaa ardii kana eenyumtuun barbaadu? Cabbiitti irra buufatee jira. Lubbu qabeeyyiin achirra jiraachuu hin danda'ani. Garuu Chiiliin bakka sana eenyumaaf hin kennitu. Buufata raayyaa waraana ishii taasifattee jirti jechuudha. Lafa onaa kam waa ta'u? Gammoojjii Siinaa Ijibti keessa jiru Ijibti eenyumaaf dabarsitee hin kennitu? Isa sana miti wanni ijoo ta'uu danda'u. Wanni ijoon maali? Daangaa Sudaanii fi Itoophiyaa gidduu jiru sanaa gareen yookiin immoo koreen kanaa asitti kan jiru kan Itoophiyaati. Kanaa asitti kan jiru kan Sudaanii jedhee gargar baasu jiraachuun barbaachisaadha kan inni ta'u. Kanaaf mootummaan Itoophiyaa tarkaanfii hedduu akka adeemu ni yaadanna. Yeroo darbettis koreen daangaa Sudaanii fi Itoophiyaa gidduutti sararu gara hojiitti akka seenu waamichi dhiyaate ministeerri muummee Abiy Ahmedis fuula Tiwiitarii isaaniirratti karaa nagaatiin hiikna. Gareewwan kunneen yookiin immoo koreen kun rakkinichi akka hiikuuf hojjechuun barbaachisaadha jedhaniiti kan isaan turan. Kana wajjin wal qabatee wanti nuti hubachuu dandeenyu akkuma beekamu biyyoonni kolonii jala turan daangaan isaanii kan sararamu yeroo hedduu biyyoottan isaan koloneeffatanii turan. Waa'ee laga Abbayyaa fudhachuu dandeessa. Itti fayyadama laga Abbayyaa wajjin wal qabatee Ingiliz kolonii Ijiptii jala galchitee waan turtee fi
waliigaltee bara 1929 fi 1959 kaaftee hammarraat Itoophiyaaf Sudaan itti fayyadama lagaa bayyaarratti akka waliingallee taasisaa jirti. Kan Sudaaniif Itoophiyaas seenaa akkasii qaba. Jerusaalem Poostii fi Middle East irratti wanni barreeffamee jiru Itoophiyaa fi Sudaan gidduutti rakkoon daangaa kan muudatee ture har'a miti. Bara 1902 daangaan Itoophiyaa kan amma har'aa bakka Alfashaak jedhamu kanarratti wal dhibaa jiran kuni gara Sudaanitti butame kan daangeffame ton taane lafa Itoophiyaa irraa fuudhameeti jedhamaa ture. Deebi'ee bara 1903 sararame daangaan sun. Sunis sirrii miti jedhamuudhaan garee lamaan irratti waliin galamne. Bara 1906 irra deebi'ame. Bara 1909 immoo si'a dhumaatiif daangaan sun sararamee jedhame. Sudaanis hin fudhanne, Itoophiyaanis hin fudhanne. Sana asitti waggoottan hedduudhaa fi amma Sudaan kan jechaa jirtu waggoottan 27 darbaniif lafti kan koon harkaa fudhatamee ture har'ammoo nan deeffadhe. Isa kana karaa dursaan garee birmadummaa biyya Sudaan eegu Al-Burhaan ifatti ibsaniiti kan isaan jiran. Miidiyaan biyya isaanii Sudaan Poostis isa kana gabaasee jira. Maal jedhani lafa keenya waggoottan hedduudhaaf nurraa fudhatamee ture deebifanneerraa kan isaan jiran. Mootummaan Itoophiyaa ammoo kanaan dura ministeera muummee itti aanaa fi ministeera jaalaa Obbo Dammaqee Mokonnin gara Sudaan dhaqanii rakkoon kun furmaata akka argatuuf marii taasisanii turan. Marii isaanii booda gaafa as deebi'an ibsi mootummaan Itoophiyaa baasee ture. Ibsi mootummaan Itoophiyaa baasee maal jedha? Wanti qabatamaan lafarra jiruu fi wanti raawwatamee waliin fakkaatu waan ta'eef rakkinichi karaa nagaatiin furmaata argatu. Mootummaan Sudaan gara daangaa Itoophiyaatitti raayyaa ittisa biyyaa isaa hiiksee kan inni amma lafa qabadheera jedhu kun dhugaa qabatamaarra jiru ton taane rakkoon daangaa kana marii fi koree rakkinicha hiikuun haa hiikamu jedhee gaafatee ture. Isa kana qofaas miti ibsi gara ministeera Haajaalaatiin dubbii himaa ministerichaatiin ibsames tureera. Eeyyeen akkuma ati kaastee kan waggoota 27 fudhatamee deeffanneerraa jedhanii Al-Burhaan ibsa kennaniiru. Ministeerri beeksisaa Sudaan immoo 60-70 kan ta'u loltoota Sudaan qabachuu isaanii himaniiru. Kun jechuun maalidha? Siichis jira waan jedhu kan agarsiisudha. Kanaafis jira jechaa jiru. Egaa kun akkuma jalqaba irratti kaasne biyyoonni lameen rakkoo uumame kan, rakkoo daangaa irratti uumame kan karaa nagaatiin akka hiikamuu fi tattaaffii garaagaraa taasisaa turani. Garuu immoo lafarratti ammas wanti mul'atu waan biraadha. Haa ta'u malee ministeerri beeksisaa kunniin deebisaniitu maal jedhu ammas rakkoon kun karaa nagaatiin furmaata akka argatu ni barbaannaa waan jedhus ibsa kennaniiru Rooyitarsiif jechuudha. Egaa loltoonni isaanii daangaa Itoophiyaa keessa seenanii gocha raawwatan Itoophiyaan nageenyaaf dursaa alaattu malee immoo waliigaltee jiru sana cabsitee loltoonni ishee daangaa seenanii qonnaan bultoota Itoophiyaa irratti rakkoo akkasii geessisuun isaanii furmaata jalqabaa godhanii nageenya haa dursan malee garuu immoo birmadummaa biyyaa laachuudhaaf Itoophiyaan tole hin jettu. Kanaaf ambaasaadar Diinaa Muftiin kanarrattis ibsa kennanii turanii torban fixnee kana naannoo jalqabaa irratti rakkoo nageenyaa daangaa Itoophiyaa fi Sudaan gidduu uumame kana karaa nagaatiin furuudhaaf tarkaanfiin yookiin tattaaffiin jalqabame itti fufaa jedhameera. Haa ta'uuti hojiiwwan hojjetamaa jiran sun akkuma jiranitti ta'ee loltoonni kun rakkoo yookiin daangaa irratti gocha yookiin tarkaanfii fudhatan ilaalchisee miidiyaaleen garaagaraa waan hedduu kaasaati jiru. Namoonni naannoo sanaas qabeenyi isaanii fudhatamuusaa akkasumas oomishni gahee fudhatamuusaa isaan irratti rakkoo akka uume kaasaa turani. Inni bal'aan egaa loltoonni baay'inaan daangaa irratti birmadummaa biyyaa eegsisuudhaafi ni dhaabbatu. Achii ka'uun isaanii immoo isa kanaaf qaawwa baneera yookiin dhufanii akka daangaa darbanii gocha kana raawwatan ta'ee jira. Haa ta'u malee ammas Itoophiyaan nageenyaan keessattuu naannicha irratti nageenyi waaraa akka bu'uu fi dursa mariidhaan haa hiikamu jechaa jirti. Egaa kun wanta xiyyeeffannoo barbaadudha. Namni hunduu daangaa irratti akkuma silati kaastee yoo
namni ollaa jiru walitti bu'uu danda'a. Garuummoo walitti bu'iin suusin gara fuulduraatti deemee rakkoo biraa keessaa akka hin seennee fi irratti bal'inaan xiyyeeffatamee hojjetamuu akka qabu waamicha kan dhiyeessu keessattuu jiraattonni naannoo sana yaaddoo keessa jirra waan jedhu BBC'tti himaa turan. Kanneen BBC'tti yaada akkasii himan keessaa bulchaan godina Gondar Lixaa obbo Dassaaleny Xaasoo yaada kennaniin jiraattonni naannoo sana ooyiruu isaaniirraa buqqa'aniiru. Qonnaan bultoonni hanga 200 ta'anii meeshaan isaanitti lafa isaanii qotatan qabeenyaan ooyiruu isaaniirra jiru jalaa fudhatameera jedhaniiti kan isaan jedhani. Namoonni hamma 1700 ta'animmoo buqqa'aniiru naannoo sanarraa baqataniiru jedhaniiru. Kuni mootummaan Itoophiyaas kana wajjin wal qabsiisee ibsa mataasaa baaseeti kan inni jiru. Nuti biyya ollaa keenyaa taate sodaan wajjin walitti dhufeenya gaarii qabaachuun barbaanna. Garuu birmadummaa biyya kanaa eegsisuudhaaf mootummaan Itoophiyaa yoomiyyuu hin callisu ni hojjeta jechuudhaan mootummichi kan ibsa kana kenne. Ibsa kan kennan ambaasaaddar Diinaa Muftii rakkoon kun furmaata akka argatuuf Itoophiyaan ammas ciminaan ni hojjetti jedha. Garuu harka lafa jalaatiin Itoophiyaa fi Sudaan walii galanii akka wajjin nagaadhaan hin jiraanne gochuudhaaf gareen faayidaa mataa isaaniitiif socho'an akka jiran ni beeknaa jechuudhaan dubbataniiru. Kanarraa kan ka'een ammoo waan isaan kaasan kun akka maal jedhanne Oromooni namni re'ee raajii nyaatee ni dubbataa jennaan nyaadheeraa dubbadheeraa jedhee jedhan. Gaafa ambaasaaddar Diinaani akkana jedhanii ibsanii Ijibt Itoophiyaan dhimma dhuunfaa koo keessa galteetti yookiin immoo dhimma keessoo koo keessa galteetti jechaanis na rukutaniiru yookiin immoo na qeeqeeraa mootummaan Itoophiyaa jetteeti kan himatte. Kana jechuun mootummaan Itoophiyaa karaadhuma ambaasaaddar Diinaa Muftiitiin deebii yommuu kennu nuti warra kana jennee maqaan dhoofne yoo ofii isaanii immoo rakkinicha ofitti fudhatu ta'e homaa gochuu hin dandeenyu jedhaniiru. Kanaafu Itoophiyaan waan beektu qabdi jechuudha. Rakkoo biyya kanarratti fiduudhaaf qaamoleen socho'an akka jiran kan agarsiisu jira. Ragaa qabatamaadhaanis wanti barreeffamee jira. Jerusaalem Post irratti kan jiru yeroo ammaa kanatti wal-dhabdeen daangaa Sudaanii fi Itoophiyaa gidduu jiru hamma kana akka hammaatu maaltu godhe kan jedhu barreesseera. Sababoota garaa garaati kan kaa'e barreeffamni kun. Tokko Sudaan kanaan duratti waggoottan dheeraadhaaf sababii shororkeessummaatiin gama Ameerikaatiin qoqqobbiin irra kaa'ameeti kan inni ture. Kanaaf jaarsummaa Doonaald Tiraamp yeroo darbe keessatti hojjechaa turaniin walitti dhufeenyi Sudaanii fi Israa'el akka cimu taasisanii qoqqobbiin biyya sunarraa ka'eeti kan inni jiru. Inni kun deeggarsi Sudaan argachuu dandeessu gara fuulduraatti guddaa ta'uu danda'a kan jedhurra onneen Sudaan akka jabaatu taasise kan jedhu gama tokkoon lafa kaa'eera barreeffamni kun. Inni biraa Ijibt laga Abbayyaarraa Itoophiyaan akka hin fayyadamne halkanii guyyaa hojjechaa kan jirtu yoo wal-dhabdeen Sudaanii fi Itoophiyaa gidduutti kan babal'atu ta'e kaayyoon laga Abbay yookiin immoo Naayil Itoophiyaan otoo hin fayyadamiin yaa'a lagichaa kan gara gadii ta'an Sudaan, Ijibt darbee hamma Israa'elii fi Saawud Arabiyaan fayyadamurraa ta'anitti gochuudhaaf dabarsitee Itoophiyaadhaan biyyoottan biroo wajjiniin sababii faayidaatiin wal-dhabdeen akka uumamu gochuudhaaf kan hojjettu kanatu duuba jira kan jedhan lafa kaa'ameeti kan inni jiru barreeffamicha irratti. Kanaafu mootummaan Itoophiyaa ammas akkuma jalqabe kanatti gama dippiloomaasiitiin itti handeema birmadummaa biyyaan kabachiisa kan jedhe kun wantoota akkas akkasii kana sababoota kanneen of duubaa waan qabuuf ta'a. Eeyyeen inni kan biraa dhimma kanaa waliin walqabate manni maree nageenyaa fi ittisa biyya Sudaan wal-dhabdee daangaa Itoophiyaa fi Sudaan gidduu uumame irratti walga'ii ariifachiisaa gaggeessee ture. Dura ta'an mana maree birmadummaa Sudaan Leetenaal Jeneraal Abdul Fattaa Al-Burhaan isaaniin gaggeeffame walga'iin kun. Egaa walga'ii kanaan murteewwan garaagaraa darbuu isaaniiti kan dhagahame. Garuu ifatti maali kan jedhu hin beekamne. Kan biraa aangaan Sudaan tokko Muddee 20 bara 2013 TV Al Arabiyaa waliin gaafiif deebii taasisanii turanii isaan maal jedhanii wal-dhabdeen naannoo daangaa Itoophiyaa fi Sudaan gidduu jiru kana nagaan akka hiikamuuf filannoo jiru Sudaan ni fudhatti yaada jedhu kennaniitti jiru. Egaa humni waraanaa Sudaan Al Shafqaati irratti daangaa biyyattii eegsisuudhaaf tarkaanfii fudhate immoo beekamtii kenneera ministeerri ittisaa Sudaan Jeneraal Yaasiin Ibraahim dubbataniiru isa daangaa sana.
kan waggoota 27 nu jalaa fudhatame deebise seeraa kan jedhaniif loltoota isaanii dinqisiifachuu isaa isaan dubbataniitu jiru. Egaa isaanis gama isaaniitiin wanta raawwatame wanta hojii kana wanta gaggeeffamaa jiru kanaaf beekamtii laataa jiru. Gama biraatiin immoo nageenyaan haa hiikamu waan jedhus kaasu. Daawwattoota keenya Prime Media kan isin daawwachaa jirtan qophii keenya kan Xiinxala Piraayim dhimma keenya ijoo lammaffaatti dabarra. Dhimmi keenya inni lammaffaan ce'umsa aangoo pirezidaantota Ameerikaa waliin wal qabatee waan kaasu nu qabna. Ameerikaan bara bulchiinsaa aangoo isaa kan fixate pirezidaantiin tokko galatti aanutti yommuu ce'u adeemsa sana keessatti maal faatu raawwatama, maal faatu immoo gufuu ta'uu danda'a kan jedhu kan nuyi kaasnu. Egaan Ameerikaan bara kana jechuun bara 2020 filannoo pirezidaantummaa gaggeessiteeti kan isheen jirtu. Filannoon pirezidaantummaa Ameerikaa inni bara kanaa seenaadhuma Ameerikaa keessattiyyuu kan addaati jedhamaati kan inni ture. Kanaaf sababni pirezidaantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp beekamtii nama filannoo kan injifatan Joo Baayideniif kennuu dhabu kan beekamtu Ameerikaan dimokiraasiidhaan ijaarsa sirnaatiin beekamtii sirna sana keessatti namni jiraates jiraachuu baates Ameerikaan itti fuufti kan jedhuun lammiileen Ameerikaa waggoottan hedduudhaaf kan irratti hojjetanii har'a addunyaa irratti akka beekamtu ta'eetti jiru jechuudha. Isa sana keessaa bahanii jedhamaniiti kan isaan qeeqamanii. Ammammoo yeroo gabaabduu booda torban sadii yeroo hin caalle keessatti filataman yeroo ammaa Joo Baayiden gara aangootti ni dhufu. White House's ni seenu jedhamaniiti kan isaan eegamaa jirani. Ta'us garuu adeemsa kana keessatti wantoonni gufuu natti ta'an jiranii jedhani gidduu kana qeeqaniiru. Amajjii 20 akka lakkoofsa awurooppaanotaatti barri 2021 galeera. Egaa torban sadii booddee gara White House'tti dhufu jedhameet eegama. Garuu isaan kana keessatti dhimma nageenyaa bu'uura ta'an irratti odeeffannoon argachaa hin jiru jechuun komataniiru. Egaa komiin isaanii kun dhugaadha gara aangootti dhufaatii jiru waa'ee biyyattii keessattuu waa'ee dhimma nageenya biyyattii ilaalchisee wantoonni murteessoo ta'an harka isaanii gahuu akka qaban seerri biyyattii hin eeyyamaa fi seera sanarra hundaa'uudhaan akkuma jalqaba kaastee onkoloolessa 14 onkoloolessa 1 hanga gara aangootti dhufan erga filatamuun isaanii yookiin injifachuun isaanii mirkanaa'ee booddee hanga aangootti dhufanitti wantoota murteessaa ta'an akka argatan seerri biyyattiin eeyyama. Egaa pirezidaantiin haarawaa Ameerikaa Joo Baayiden nageenya biyyaaf murteessoo ta'an sirna bulchiinsa Tiraamp harkatti miidhamuu isaas illee ni kaasu. Baayidenii fi gareen isaanii aangoo fudhachuudhaaf yeroo torban sadiitu isaan hafee garuu ammoo odeeffannoowwan barbaachisoo ta'an kanneen akka muummee ittisa biyyaarraa yeroo yeroon dhiyaachaa akka hin jirre kan kaasanii. Kana malees Baayiden filannoo kanaan injifachuu isaanii erga ibsame sirna biyyattii odeeffannoowwan murteessoo fi nageenyaan wal qabatan argachuu kan qabu ta'us argachaa akka hin jirre komii isaanii erga dhiyeeffatan booddee tiwiitara isaaniitti erga ibsanii booddee deebiin laatameeraa fi aangoota dhimma nageenyaa irratti hojjetaniin. Egaan Ameerikaan ijaarsuma isheen ijaarta keessaa inni guddaan caaseffama nageenya biyyaalessaa fi bulchiinsa baajataa biyyattii keessatti qaamni kamiyyuu adeemsa seeraa eeggatee karaa harka isaa galchachuu qabu qofaan akka galchatu kana hayyamu. Kanatu hin taane jedhan Joo Baayiden ibsa isaanii kibxataa darbeetiin fuula tiwiitarii isaanii irratti barreessanii isa kanas ABC News BBC'n dhimma kanarratti bal'inaan barreessaniiti kan isaan jiran. Joo Baayiden mootummaan Ameerikaa keessatti pirezidaantummaadhaaf filatamu onkoloolessa 14 irraa kaasee hanga amajjii 20 yeroo jiru kana keessatti odeeffannoo wal duraa duubaan argachaa deemu. Gareen nama aangootti dhufuuf deemu. Kanaa achitti ammoo
Namni perezidantummaadhaan yeroon isaanii dhume aangoo dabarsuuf jiran kun yuuba akka Oromoon jedhutti yoo danda'ani karaa ciraniif. Karaa ciraniif yoggunsiin jedhu adeemsi aangoo wal harkaa fuudhinsaa sun karaa si'ataa fi bareedaa ta'een akka deemu akka godhamu taasifama. Isa kanarratti Doonaald Tiraampiin an gargaarree jedhan. Adeemsumti ittiin raayyaan itti sabiyyaa Ameerikaa ittiin hoogganamuyyuu bara isaanii keessatti hin kufee barakootti nan kaasaadha kan isaan amma gara fuulduraatti raagaa jiran. Sababiin isaayyuu Ameerikaan biyya guddoo addunyaa kanaa taate biyyoottan garaa garaa keessattis raayyaan itti sabiyyaa Ameerikaa nagaa eegsuudhaan sochii guddaadha kan isaan taasisaa jiran. Bakka hedduus immoo jira. Raayyaan itti sabiyyaa kun bakka jirutti sochii akkamiirra jira kan jedhu an odeeffannoon arganne. An odeeffannoo dhabuu koorraa kan ka'een ammoo diinonni Ameerikaa bakka bakka jiranittis raayyaa itti sabiyyaa irratti miidhaa raawwachuu danda'u. Darbee immoo nageenyuma keessoo biyyattii irrattis miidhaa fiduu danda'u jechuudhaan kan isaan dubbatani. Kanarraa kan ka'eenis Kiristoofer Miiler nami hoggansa dhimma itti sabiyyaa Ameerikaa hogganani odeeffannoo yeroo yeroodhaan naan gahaan jirani jechuudhaan himataniiru. Pentagonis adeemsa nageenya biyya kanaa yeroo yeroodhaan naayifoomsaa hin jiru jedhaniitti kan isaan himatani. Gareewwan kunneenis deebii kennan yeroo jalqaba akkati kaaste nageenya biyyaa eegsuu keessatti hojjechaa jirra. Nuti Joo Baayiden wajjiniinis walitti dhufeenya gaarii qabnaa jedhaniitti kan isaan dubbatan. Gama kanaan ABC News irratti wanti barreeffame maal agarsiisa? Joo Baayiden gaaffii akkasii kaasuun isaanii sirriidha yoo dhugaa ta'e. Yoommoo dhugaa miti ta'e adeemsuma walharkaa fuudhinsa aangoo keessatti kanaan dura wantoonni Ameerikaa mudatanii turan jiru. Gaafa bara bulchiinsa Biin Kilintan aangoo isaanii dabarsanii kennuu otoo qabanii wal dhibdee filannoon burjaajjeera jedhu gidduutti rakkoo uumame irraa kan ka'een Ameerikaan Al-Qaayidaadhaan rukutamte 9/11 attaak kan jedhamu jechuudha. Kanaaf wantoonni akkasii kun Ameerikaa mudachuu danda'u. Dhimmi nageenya Ameerikaa ifatti beekamuu qaba garee gara aangootti dhufuuf deemu kanaafi. Kanaafuu wantoonni akkasii kun akka mudanneef jala jalaa hojiin akkasii hojjetamuun gaariidha. Odeeffannoos argachuu qabu kan jedhu kan lafa kaa'ame. Kanaaf Ameerikaan biyya guddoo addunyaa taatee akka isheen itti fuuftu gochuudhaaf nageenyi biyyaalessaa keessoo biyyattii fi sadarkaa idil addunyaattis bakka Ameerikaan dhiibbaa itti gochuu dandeessutti gareen hirmaannaa taasisaa jiru keessumaa raayyaan ittisa biyya Ameerikaa ciminaan akka itti fufu gochuudhaaf jala jalaa odeeffannoon jiraachuu qaba. Murtoo dabarsuudhaafis isaan gargaara gaafa aangootti dhufan. Sababiin isaayyuu gareen miidhaarraan ga'u yoo jiraate akkasumas immoo wanti hin guutamnellee yoo jiraate guutuudhaaf na gargaaraa jedhaniitti kan isaan gaafatani otoo dhuma gufuun akkasii jiru garuu amajjiin 20 dhiyaachaa jira. Hogganaan ittisa biyyaa Kiristoofer Miiler erga komii Joo Baayiden tiwiitara isaaniitti erga gadhiisan booddee egaa aanga'oonni haala ogummaa bu'uureffateen hojii kana hojjechaa akka jiran ibsaniiru. Muummeen ittisa hojjettoota 400 ta'an waliin gaaffiif deebii 164 gaggeessuusaa akkasumas immoo dookumentii yookiin ragaa fuula 2015 qabu Baayidaniif kan Joo Baayiden dursanii gaafatan caalaa dhiyeessineerra yookiin hojjannee dhiyeessineerra jedhaniiru. Kana malees dubbi himaan muummee ittisa Pentaagon Baayiden waliin iftoomina guddaa qabna waan jedhu kaasaniiru. Baayiden gama isaaniitiin egaa tiwiitara isaaniitiin muummeen ittisa biyyaa fi waajjira bulchiinsaa fi bajetarraa danqaan isaan mudachaa akka jiru kaasaniiru. Bulchiinsa aangoo gadhiisurraa wantoonni eegaman hojjetamaa akka hin jirredha kan kaasanii. Egaa kunis ilaalcha itti gaafatamummaa dhabuun ala wanti jedhamu hin jiru waan jedhudha kan kaasanii. Egaa gareen isaanii waraanni ittisa biyyatti guutuu addunyaatti jira akkuma ati kaastee. Maaltu jira kanaa waliin walqabatee waan jedhu hubachuun yookiin beekuun narraa eegamaa kan jedhu kaasaniiru. Ejensiin nageenya biyyaa waliin hojjetan bulchiinsa amma yeroo aangoo isaa xumuramaa jiruun hedduu miidhameera kan jedhus komatu Joo Baayiden. Tiraamp egaa filannoo booda guyyaa muraasa booda ture hoogganaa raayya ittisa biyyaa Maark Esperiin aangoorraa kan kaasanii. Sababiin isaa ammoo Ameerikaa keessatti bara aangoo Doonaald Tiraamp mormii jibbaa sanyummaa waliin walqabatee bal'inaan gaggeeffamaa ture. Isaan immoo namoota mormiidhaaf addabaabayii bahan kanaaf
tarkaan fi akka fudhatamu barbaadu namni kun garuu Mark Sperrin ajaja Donald Trump hin fudhadhu yookiin hojiirran oolchu jechuu isaatiin ari'amuun isaa ni yaadatama. Yeroo sanatti Donald Trump George Floyd poolisii biyyattiitiin ajjeefamuu irraa kan ka'een Black Lives Matter sochiin jedhu akka addunyaattis sochiin kun tureera. Isa kanaaf namoota mormiif jedhanii gara addabaabaayitti bahanii haleellaan irratti raawwatamu yookiin immoo haa miidhaman jedhanii nama dhuunfaatu ofii isaaniiti pirezidaantii Ameerikaa tajajuu danda'u gaafa jajanii wanti kun sirrii miti jechuudha waan dura dhaabataniif. Kana jechuun murtoo of danda'anii murteessuu danda'u ajajaa kana sarbaniiru jechuudha. Isuma kana kan isaan qeeqanis waan ta'eef wantoonni kana caalanis bara bulchiinsa Donald Trump keessatti wantoonni wal dhahan yookiin immoo burjaajii nama keessatti uumaman hedduun isaanii murtaa'aniiti kan isaan turani. Inni kun immoo Ameerikaa keessatti siistamaan biyya bulchuun sun cabeera nama dhuunfaatu akka barbaade gochaa ture kan jedhuun kan isaan qeeqan. Kabajamtoota daawwattoota Prime Media xiinxalli Prime kan har'aa dhimmoota lama irratti xiyyeeffate keessattuu kan biyya keessaa waa'ee Itiyoo Suudaan daangaa Itoophiyaa fi Suudaan gidduu waldhabee uumamee fi akkasumas immoo kan biyya alaarraa dhimma Ameerikaa alaachisee kan hanga ammaatti isiniif dhiyeessine kana fakkaata waan nu hordoftaniif hedduu isin galateeffannaa. Dhugaasaa Hufaa fi Natsaannat Jamaal Turree Prime Media waliin turtii gaarii isiniif haa ta'u.